Daawwattoota keenya akkam jirtu bakka jirtan maraatti nageenyi keenya isin haa ga'u. Kun qophii marii aartiiti. Marii aartii kanaan dagaagina afaan Oromootu malkaa aartii irraa waraabama. Keessummaa qabna. Keessummaan keenya obbo Dirribaa Tarrafaa daayirektara olaanaa Giddu Gala Aadaa Oromooti. Obbo Dirribaa, baga nagaa nuuf tani. Baga nagaanni na waamtani isinis iddoo kanatti. Egaa marii keenya mee baay'inaan waggootii hedduudhaaf qorannaa afaan Oromoo irratti hojjechaati kan turte. Mee dagaaginni afaan Oromoodha yeroo ammaa mee sadarkaa maaliirra jira akka qorannaa Giddu Gala Aadaa Oromooti? Egaa qorannaan afaan Oromoo ka Giddu Gala Aadaa Oromooti biiroo aadaa fi turizimii jalatti jalqabee dura. Bara 1985 kaaseeti qorannaan kun gaggeeffamaa kan ture. Qorannaan afaan Oromoo dhimmoota afur irratti xiyyeeffatee qorannoo gaggeessaa ture. Inni tokko afoolaa fi barruu Oromoo irratti, kan biraa caaluu gafaanii irratti, inni sadaffaan immoo fi inni hojii ijoo godhee hojjechaa ture keessaayyuu dhiibbaa afaan Oromoo faana yeroo dheeraadhaaf walqabatee ture, hojiin walqabatee hojii moggaasa jechootaa fi waaltin afaan Oromoo irratti hojii hojjechaa ture. Kan biraa galmee jechootaa jechaadha. Kana irratti hojii guddaa hojjechaa tureera. Amma immoo yeroo ammaa kana yuunivarsiitii Finfinneetti barataa folkloorii fi barruu afaan Oromoo PhD koo barachaa jira. Mee qorannaa afaanii kana irratti barumsi kun hammam si deeggaree jira? Egaa afaan Oromoo dhugaa dubbachuudhaaf haajaa duraan maal keessa ture afaan Oromoo kan jennu kun duuba deebinee ilaaluun barbaachisaadha. Durri afaan Oromootiin hojjechuu miti, afaan Oromootiin barachuu miti, afaan Oromootiin barsiisuu miti. Namni Oromummaa isaatiif yeroo itti yakkamaa ture jechaadha. Seenaan sun darbeeti gaa har'a afaan Oromoo oolmaa daa'immanii irraa kaasee amma PhD'tti afaan barnootaa ta'ee, afaan saayinsii ta'ee, afaan qorannoo fi qo'annoo ta'ee, afaan hojii mootummaa naannoo ta'ee, akkasuma afaan mana murtii ta'ee, afaan miidiyaa ta'ee, dura afaan kun miidiyaa cabsa jedhamee itti qoosamaa ture. Sadarkaa kanarra ga'ee jira jechaadha. Miidiyaa mataasaa godhatee jira jechaadha. Kun afaan Oromootiif milkaa'ina guddaa, uummata Oromootiifis immoo milkaa'ina guddaa. Afaan kun sadarkaa sunirraa ka'ee sadarkaa kanarra ga'uunsaa uumuuf keessaayyuu Oromoodhaaf hiikoo guddaa kan qabuu fi afaan Oromoo sadarkaa kana keessatti waggoota 27 darban kana keessatti guddinni isaa sadarkaa kanarra ga'uun waa guddaadha jedhee fudhadhana. Afaan Oromoo afaan hojii, afaan barnootaa, afaan saayinsii fi teekinooloojii, afaan mana murtiitis ta'ee tajaajila kennuu isaatiin guddachaa akka jirudha kaasaa kan jirru. Egaa guddina afaan Oromoo wantoota tumsan keessaa tokko afaan waalteessuudha. Afaan waalteessuun kun immoo bu'aan inni dagaagina afaan Oromoo keessatti qabu mee maalidha? Waaltinni afaanii maalla kan jedhu kanarraa yoo dura kaanee baay'ee barbaachisaa natti fakkaata. Waaltinni keessaa yoo guddina afaan tokko irratti iddoo olaanaa kan qabudha. Afaan tokko sadarkaa olaanaatti guddisuu keessatti yookiin immoo guddina afaan tokko saffisiisuu keessatti, afaanicha immoo afaan saayinsii fi teekinooloojii taasisuu keessatti waaltinni afaanii hojii ijoo qorannoo afaaniiti jechuun ni danda'ama jechaadha. Waaltinni jechuun maal jechuudha kan jedhu kana wal taasisuu jechuudha. Uumamaan amalli afaan tokko amala mataasaa qaba. Afaan tokko ni jira taanaan, uummanni afaan sun dubbatu ni jira taanaan garaagarummaan loogaa afaan tokko keessa yoomiyyuu ni jiraata jechaadha. Kan dhaabbatu miti jechaadha. Kanaaf garaagarummaa loogaa afaan tokko keessatti mul'atu sun dhiphisuuf loogni sun babal'atee afaan sun akka afaan biraatti akka hin fottoksineef amalli akkasii afaan keessa jira waan ta'eef waaltinni afaanii irratti hojjetama jechaadha. Kanaaf waaltinni afaanii guddina afaan tokkoof afaan tokko afaan saayinsii fi teekinooloojii taasisuu keessatti hojii isa ijoo isaan gafaati waan ta'eef kanarratti xiyyeeffatanii kanarratti karoorsanii hojjechuun bakka olaanaa qabachaadha. Waaltina jechuun wal taasisuu jechaadha. Haala wal fakkaatuun hawaasichi afaan sunitti akka fayyadamu, afaan suniin akka tajaajilamu gochuu yookiin immoo tarkaanfii fudhachuu jechaadha. Kanaaf waaltinni afaanii afaan tokko keessatti iddoo olaanaa kan qabudha. Faayidaa hedduus kan qabudha waaltinni afaanii jechaadha.
Walti ni afani al tokko to jetami al tokko kan abatu miti akuma sinjeda afan tokko ni jiratana umman afan sun dubbatu ni jiratana walti ni afani ittifu finsan adem san kan jetamu da processida al tokko jal kabde al tokko kan abatu miti chaada kanaf faidansa ulana da kanamale af gudina afani afan sun afan science technology gochuda alat walti ni afani gama biratin faida heddu qaba bua heddu qaba ummat afan sun dubbatu tokutai su keset cimsu keset tokumma sani jalala san kaban afan chao kaban cimsu keset ada sani ipsu keset malumma sani ipsu keset falasa masani ipsu keset amanta ummatichi qabu beksu keset walti nafani iddo olana qabachalo tambra walti nafani sirna baru fi barsi su keset bua inni qabu do olana da kanaf walti nafani uji afani keset do olana qabajen Gama beratin, walti ni afani, uji media kisah terlebih baka ulana ka bacar. Media ni suan uji tu kaba, wangguma tu kaba walti ni terti. Walti ni afani matansa, media toku sadarka ulana ti cesi sudaf. Sadarka ulana ti gudi sudaf. Media ni hala ulfakatun. Hala walta ati ni afani cha, tifayadamu, akadanda ula cese, bu'ani ni kabu do ulana da cara. Sirna barufi barsisu kisah tidak kasuma. Daiman, ulma daiman ira kasani, hamma, lagi amma kuno PhD baraccha jirra, hamma sunit, afani ce kara sain soatein kara walta atein akati faye daman taisu kese tiddo ulana ka bacar qoranno fi qoranno kese tille walti nafani iddo ulana kan kabu fi guddi nafani afani chafes gumacho ulana kan kabu da jechu ni danda ma walti nafani bu ansa heddo da kara heddo madalu dande ga baye gari da ega walti ni afani guddi na afani kese tiddo ulana ka bajeni jirra murte sadasi Hata wuti garu ega koren waltina afano romoda ega hunda efame karoga digda mishana kas digda ma olta ezir haga amma kore dani hoja chakan jirani kore hunda efame sana wanton isan hoja ten amma kan afano romotin afano walte kara jildi kuda tuku fat haga gani da mari kenya tiba dabre gagesirin kan argan Isa kan walti famisana media dan gaurati manin barumsa university wana dada biro ni dada brangaurati hankin na kajuru da kan kasane kana furuni malif debe duguma gafi gudda da kun kaso kore waltina baraku da sagal sadde tamishan duma sarra dabate kore kun biro le dada fi dable barnota dada rawliti bawna bate media kenya dabala te jar media na no kenya media yerosana dabata televisioni federala ke sa dami na fanu rumo ratu je tu jira isan ile mi sin satani ratu je cha kuran je cha kore waltina oji waltina ratu je chor ka jal ka be gara goti dig dami tor ba te cha da ku da sagal sa de tamishan uma sa ta ka si amma tre gu kan dan de nyo te Koren kun turti ogga dig dami tor bandar bani ke sa te oji ne oji te oji aja iba te duga duga chura oji gudda hojjete jira guddina afaanifis bu'uura guddaa ka'anii jiru jechaadha waaltin afaanichaatiifis waaltin sadarkaa qaba beekta afaan dubbii afaan barreeffamaa waaltaa gaamarreessa gormaa jenne maachurdi istaandardisa jennu kan erga ga'e inni abbatu waaltin itti fufee deema waan ta'eef waaltin afaanii sadarkaa ammarra ga'e kana sadarkaa waaltin afaanii afaan oromoo irra ga'e kana geessu keessatti guddina afaan oromoo har'arra ga'e kana qaqqabsiisu keessatti hojiin koreen kun hojjete hojii guddaadha jechuun ni danda'ama. Koreen kun hojii moggaasaa hojii waaltinaa laalchisee waan baay'ee jechoota baay'ee keessa jechoota barnootaaf ta'an jechoota hojiidhaaf ta'an jechoota saayinsii fi teekinooloojiidhaaf tajaajilan hedduu isaanii moggaase maxxansiisuun keessaayyuu barru wiirtuu jedhamtu irratti jechaadha. Wiirtuu jildii tokko amma 12 ga'eera. Amma 12 ga'eera. 13ffaan illee amma maxxansaaf qophooftee jirti jechaadha. Kanarratti maxxansi uummata biraa akka ga'u godheera. Kitaabonni kun akaakuudhaan 12 yookiin immoo 13ffaa isaamma qophaa'e kanaa ta'u malee baay'inni jalteenya kitaabota kanaa meeqadhaa yookiin immoo hammam baay'eedha hoo jenne 65 ragaasaa qabna jechaadha. Jalteenya 65 yookiin immoo koppii 65 jechaadha. Hojiin waaltinaa hojjetame kun guddaadha akaakuu kitaabaatiin jedha kitaaba akaakuu 12 barreessuun guddaadha wantu dhimma tokko irratti guddaadha baay'inni kitaabota kanaa maal fakkaata fedhii uummata keenyaa faana baay'ina uummata keenyaa faana amma kam walcimee deemeera hojiin gaaffii keessa nama galcha gaaffiin ati gaafte sun isa kana jechaadha uummata miliyoona 50 qabnu
ummata afaan ummata miliyoona 50 qabuuf jalteenyi kitaabaa kuma 65 maxxanu jechaan eessa akka dhaqu eenyu bira akka ga'u eenyuun akka qaqqabu gaaffii keessa nama galchachaadha. Tokko hanqina kanadha kan jiru jechaadha. Baay'inni nuti kitaaba maxxansinuu fi baay'inni ummata keenyaa fedhiin jiru wal simaa miti. Kun rakkoo guddaadha jechaadha. Sababa isaa booda tokko tokkoon kaasuu dandeenya. Kan bira hojiidhuma waaltinaa irratti hojiidhumti nuti hojjennee tuma kitaabota amma kanaayyuu maxxansine ummata biraan geenye irra kan jedhu kunimmoo akkaataa raabsaansa mataansaa rakkoo kan qabu jechaadha. Iddoo barbaachisaa ta'e gaheeraayi iddoo hojiirra ooluu danda'u gaheeraayi keessaayyuu dhaabbilee barnootaa olaanoo bira hammam geessifnee akka hojiirra ooluu goosifnee irra kan jedhu kun gaaffii keessa nama galchachaadha. Miidiyaa keenya waaltinaaf gumaacha olaanaa taasisan bira hammam hojii waaltina keenyaa ga'ee isaan immoo waan koree waaltinaa hojjetu kana waan ayyoon itti dhamaan kana hamma kan fudhatanii hojiirra oolchaniiru kan jiru kunis gaaffii mataasaa kan qabu jechaadha. Kan biraa waaltina afaanii keessatti akka naannoo keenyaatti biiroon barnoota Oromiyaa miseensadha koree kana keessatti taa'ee hojjechaa ture waggootii kana keessa jechaadha harcaatiin adda addaa jiraatu malee. Isaan ogama isaaniitiin hammam hojii waaltinaa kana fudhatanii hojii baruu fi barsiisuu keessatti kitaaba qopheessuu keessatti sirna barnootaa keessatti hammam hojii waaltinaatti fayyadamaniiru kan jennu kun kan kaafnoo ta'e kunis rakkoo mataasaa kan qabudha jechaadha. Manneen hojii naannoo keenya jiran bira hammam hojii waaltinaa ga'eera. Abbootiin aangoo, hojjettoonni mootummaa, ogeessonni qorannoo fi qo'annoo irratti bobba'an hammam hojii waaltinaa fudhatanii hojiirra oolchaniiru kan jedhu kunis rakkoo mataasaa kan qabaa. Kanarraa kan ka'e koree waaltinaa hojiin hojjete gaarii ta'us kan jajjabeessaa ta'us hanqinni adda addaa jiraatu malee jechaadha. Akkaataa barbaadamuun hojii waaltinaa kana faayidaa uummataatiif oolchuu irratti hanqina guddaa jira jechaadha. Kallattii adda addaatiin hanqinni jira isa kaasuu dandeenya. Daawwattoota keenya daawwachaa kan jirtan marii aartii OBN-ti. Marii kanaan immoo dagaagina afaan Oromoo irratti mari'achaa kan jirru egaa barataa akaadimamaa PhD obbo Dirribaa Tarrafaa waliin yeroo gaarii dabarsaatti kan jirru. Mariin keenya ammas akkuma itti fufetti jira. Waaltina afaanigaa koreedhaan hagamma hojjetamaa kan ture sochiin koree sanaa waan baay'ee akka gumaachaniidha kan kaasne. Yaa ta'uuti garuu hojiin koree sanaa waggootii 27 darban keessatti waan gaarii ta'e akkaadaamii afaanitti maaliif ce'uu dadhabe? Mee amma naannoleen biroo as dhufanii koree waaltina kanarra muuxannoo fudhatanii galanii akkaadaamii afaanillee yeroo itti hundeessantu jira. Kana naannoo Oromiyaadhaa maaliif dubbatti hafe? Kunis gaaffii guddaadha. Gaaffii uummanni Oromoo kaasaa jiru, gaaffii hayyoonni Oromoo kaasaa jiru, gaaffii ogeessonni Oromoo keessaa qorannoo fi qo'annoo irratti bapaan dhimma afaan Oromoo irratti hojjetan gaafachaa jiranidha kan kaasaa jirtu. Waaltinni afaanii adeemsa mataasaa qaba. Adeemsa gugurdoo lama iddoo lamatti fuunee ilaaluu dandeenya. Adeemsa kan jennu kun yookiin immoo approachii yookiin immoo maleenya jechuu dandeenya. Maleenya mataasaa qaba. Approachii isa jennu kana jechaadha. Mala dhiyeenyaa waaltinni afaanii ittiin hojjettu jechaadha kun. Tokko maleenya ibsaatu jira. Descriptive approach kan jennu afaan Ingiliziitiin jechaadha. Afaan warra faranjootaatiin. Inni kun hojii tokko afaan waa'ee waaltinaa yookiin immoo moggaasa jechoota irratti waan hojjette tokko yookiin immoo waan waalteessite tokko ibsa kennu jechaadha. Waalteessita hin moggaafta kana hojiirra oolchaa jetteetuma ibsa kennitee fi kitaaba irratti maxxansitee uummataaf akka tajaajilu gochuu jechaadha. Ibsa kennita malee waan ittiin to'attuu hin qabdu isa kanarra filannoo dhiyeessitaaf jechaadha. Descriptive approachiin kun yookiin immoo maleenyi ibsaa kun. Inni kun afaan sun waalteessuu irratti yookiin immoo afaan sun guddisuu irratti guddina afaan tokkoo saffisiisuu irratti yookiin immoo afaan sun afaan saayinsii fi teekinooloojii taasisuu irratti hanqina qaba kun. Maaliifii ati hojii waaltinaa hojjettee hojii moggaasaa hojjettee filannoo dhiyeessitaaf uummataa? Yoo uummanni sun itti fuudhee itti fayyadamuu baate yookiin waaltinni sun akkaataa koree waaltinaa yookiin immoo giddu gala aadaa Oromoo haa ta'u kanaan dura biiroo aadaa fi turizimii haa ta'u itti moggaasee hojjechaa ture filannoo dhiyeessa. Ibsa dhiyeessa malee waan ittiin dirqisiisu yookiin waan ittiin to'atu yookiin waan ittiin abboomuu qabu jechaadha. Seera akkasiin qabu jechaadha. Kun hanqinni isaa maali kan jettee gaaffii akkaadaamii sunitti nufichisiisa jechaadha isa ammaa. Kan biraa maleenyi yookiin waaltina afaanii inni biroo maleenyi ajajaa yookiin immoo prescriptive approach warri kan jedhan faranjoonni jechaadha. Inni kun
walte sita immo gafta hojina ti walte sita sunni o kin mo gafta sun hojira akoluf tuanno fi ordo fi gochochan sira matasa ka ufi echada bakkati sirja be yokin mo bakkati hoji waltina sun jallate yojirate sirat diyesite hoji waltina fani akata dabbani tokko base yokin mo kadami je chudandenya o kiwa braje chudandenya akata ni walte satane sistema matasa tofta matasa ango matasa gai matasa kabate akka hoji waltina sun bakkondettu hoji rol gochu echada ko kuni akadamin afani yojirate da unna kasi kan kabatu kore waltina ogoti digdami torban darban kano jecha ture malenya ipsasani okinimo descriptive approach ida ino jeta himmo gasa filano dum ummata des ummani sun frate frachu batu wabrat wanitin to at wanitin ordo funnetin kana wani go dum kabocha kanaf kore waltina malte lenche elkanin kamne te echa oji bayo jete oji gudda jete bu agudda fidera garu oji sun tuachu ra tordo furat Kumni ni kabuti kature malif language academy ni jirota jirotan tay waltini afani lafata waltini afani lafata wana to jette sana wana to mogafte sana wana to hojira olchite sana bakkondettu lafaka kabatu gochu kesatti academy afani bakka ulana gabacha academy afani abata ulana imma afan sunirat ulantuman ojetu ulantuman tuatu Imma afan oromo rati abile hojetan okin kamale hojetan hunda gaddisa tokko jala tolit fidu kan dendo wechada akadami nafani humna gudda ka wechada mutanno biyo te braf akuma kaf te lalu dende bi israel bekta sena shin kese da bar site sena ummata kenya afan ol fakkata chada dunya kan rati do ba yete bitinani biya ba yete jatte bitinani turaniru bilisum masani dabani echada gafa bilisum masani gonfatani humna godatani do tokko tolit rufan kuda sagal afurtami sadena no sani khasani akabiyatum dahani akasabati dabatani tarkamfin isan furatan sena sani duranca besan afan sani duranca besan malumma sani duranca besan de fachuf murti calqaba san furatan yokin mo tarkamfi calqaba san furatan language academy da boda hebrew language academy cha kanarra kan kai israelo breda barte adunya kanarat kunna gudda godatte jirte cha America urakte baye insani achike satti dolana kan ojetan science technology ra tesarat sabasan adunya kan hunkura kanjiru han sammo bektota yokin hayota yokin mo scientistota taani kanjiran insani chat achira kan ojetan afan sani tinjechat hebrew language academy la batani chat german language academy frachu dande iddu ulana kan kabu da biya sani kai sette chada afan sun ratto jechu afan sun ratti mamma ta afan ratti sera basu dambi basu afan sun if wan hunde dimma afan bi sani lalatuf iddu ulana kau afan bralle barchu da fedin kabare chada bi ag moto ta sani walalte biya kamira walta ji kamira wala kan dan ta sani afan sani timbo afan ni ma sani timbo ngalifa ma bekanis afan sani ya danta sani mi kasi tfaye french language academy frat isani sakasi ummata sani amma kenya mahali ni rakoni sa ogadi demi torba butu sala wanni baye ni gara siyasati ni gara hawasji nagdetin wan baye ni ojetamati kanjo academy afan robo kana hundesu kan dibe mahali ni da tifanna kenu dabu da mo budget ni daba meti mo mahali ni chirati rakko jiru me akasno hawasji kenya si rowaye gafata wante fi do wan kulku iftomina kabudi esnefi Asrat wanu iftomina kabudu bachungari ta wan ya wasa sonu le dubanne yeron salle yerot sobami ta yero sobani jiratani smiti dugadu madubatani je akademi na fanu romo akadabatu fi hojiner ka hojetame calqamu rakasi tekani be gutanama biro kana ke serganu fi calqamu ebi fami gara biro kana no adabe satre yero sanje cha calqaba ne kore ani ratirma de kora afanu romo ratti warakan kuranu calqaba diate wa akademi romo fi barbaji summa akademi gudina fanu romo ke setti ka bod calqaba gafan ebi fami du fi gara biro kana terufu kora ani ratirma de warakan kuranu diate mo sagana cha ogga hedduda ogga anan bekocha sandras yali gudda godama tore milkon erguma gara biro kana dura godinan tore nan no ararge
Arge baature wagga jana chito jede garuma biro kana argan nufe warakan hedun wa akademi afani barbachi summasa keset to afan kana afan science technology go chuketet akademi barbachi akate korayro adda gagechne kora afan romo amma walite fufe gagge famuda bu wabra to male marsa ko dalam mafa gagge famira ro darbe university ambo fi biro na adaptor jimio lingin dani ko pesan o jingecha kora kana rat yero hunda kora gagge famikana rat wa hin akademi Oromo yero hunda gafi gudda da gafi sai jora cha afan oromo gara akademi ti gudda chuka ba qurano oromo gara akademi ti gudda chuka ba kanjer hun yero dadda ka ature cha da ani akka motumma nanno oromiya ti ye fanna ba amma kana ti ye fannan in kendi ne fi ya da jedu amanta jedu ka woni ata uti garu motumma nanno oromiya Kukama fani kabu antumma fani oromotif kabu ada oromotif kabu sena oromotif kabu urra kai calkaba hojin kurannu afani bi sena oromo projecti da na kojetamu fogasha na yemejira calkaba urra kase kun antumma fi kukama inni afani bi sena umma oromo urra kabu echada sena umma takana akabu akabe kamu sena ndu gongora kana ndu rabarri fames akasirratu wanti do katejirelle akka ifa bogo chukeset gehe gudda hojetira projecti sunjechada kana na kuratam gochun sena oromo afani oromo akasit ko latamun hata uti garu qamni angoni tikenname dimma kanaratte akojetu angoni tikenname ojecha to biro be ada be sa to biro ada turjimi ata o amagiddu gala ada ro majenno ana dabalatecha hamma kam gagesa na jirgun hamma kam kana gafi kai kana sirrit gurmejene kara sain swaten kara bilchina kabun sirrit walta jaddada umne gafi ayoni kasan kana gafi oromoni khasan kana hamma kam lalle strategically karorsine motumma da die sine aman sirne da kanjer kuna na gafi re roddo gafi ni niyata wadagan goranno ni riyata wal tajir marat hasame gala garu wano jeta mesana gaggesitoni ogesonni dimma kana batto jetan qamni dimma kana angoni sakenna me labsidan dimma kana batto jetu wan kana gafi umata kana gafi ayota kana kindese motumma da die se aman sise akadami da burat rakko gudajir Luga duba chuda. Sila motumma nanno oromiya tiyefanno to afan oromo tin kennine yojenne sena oromo tiyefanno kennine yojenne giddu gala da oromo kana sadarka kana ta sittin jaru luga duba chuda kun antumma ku kama gudda ka boda chada giddu gali ada oromo kun akamitti jarame kan jeru kun namoni bayene citi sambe kan gamon anjira gara fundura kana gamo godamba oromo ke sitti gurmaye jiru kana biro le dabalate gamo ba kan jenu mo qoranno oromo kan jenu dami qoranno oromo kan jenu jira acci ke satti satatti ijarsa yokin mo designin ijarsa giddu gala ada oromo sun akadami afani jira caasa sani projetani caasa sani to hayam si surat rakoture amma falmi ture ni biro ada turizmi anno oromiya timo giddu gala ada oromo si abumma dan amma kan ilallatu imichi Waluma nama waluma nuje cajra to amun ken jale biro ada turizmi jala Imasun kasun iye sini turre, yero lama sadi yani casa angkuno jeta mo kap, even casa sale o jenne ya ada kaum sale di iye sini, langgu jada akadami berbae sada, kun mo akadami na fano romo, afa gudi na fano romo ti, fa fano romo fan sainsi teknologi go curaf, bai iye murte sada kan jero kan, sirit ya ada kaum sas kope sini, casa kan afto ule kope sini char, sadar kasa kan igati. Mutanno biota daddas website ira tora interneti addadara lalle bamne wan kana hojenne tur ata udi garu kam ogansi yero san jiru fi yero san gaggesa turevi cpf an olkabate rakko guddan kunna wan suna yemurate chada wan suna yemurate rakkon ke nyi guddan isa kana chada walubatani mali barbaisa kadami na fani kan jiru kana sirri tama sisani sirriti yada ka umsa strategically karorsani justification yokin mo ipsa data itokko kopesite motumma da die site yokin mo caasa kama caasa kan hayemu e site aman si surat rakko tore rakko gage summa tore rakko iftomina tore kuma tiye tukana kun yero dadda biron kenyas yero dadda kasa tore garu no milko ne chada giddu gali ada oromo sun amma sin jede gamon basun language academy da fijarame design isa amma si tagarsi sudanda satatasa language academy da fa kata ta ngurman sa mano jenne da o jenne nu jala ko fetore ro san o to ho jenne man ni jara me to jara academy kana giddu gala kana gara academy ti guddi soda ni guddana kuma ti yette kan sire bo bara kuma lama fi ja na no ti grai ti dufani wai qoranno fani qoranno koren ni waltina fani romo
fakkeenyu magaariidha naannoo biraatiif yeroo jalqaba hundeeffame waalti numarratti illee karoorfatanii warra hojjetan naannoon kamiyyuu hin jiru ansi dhibu isaabe yoosa caasaa akka jiru mootummaa muuxannoo gaggaarii as nurraa fudhatanii waalti dhaqanirraa fudhatanii ammamo akaadaamii afaanii hundeessanii jiru dhugaadha kanaaf keenyaa muuxannoo dabarsuu qofa osoo hin taane ofiisaatii akaadaamii kana ijaaree maaliif hin deemne kan jedhu akka rakkootitti wantoota amma kaastee jira. Egaa hawaasni keenyas mootummaan keenyas dhimma dagaagina afaan Oromoo dhimma murteessaa ta'e kana hojii bal'aadha hojjetamaa kan jiru. Kanasitti dabaluudhaan yeroo gabaabaa keessatti qaamni qophii kana hordofus gaa akkaadaamii afaanii hundeesse afaan Oromoo sadarkaa barbaachisuun akka gabaabdii qabna. Egaa afaan Oromoo sadarkaa digiriitti, sadarkaa maastarsiitti, sadarkaa PhDtti barumsi kennamaati kan jiru. Atillee achi amma barachaati kan jiru. Fakkeenya guddaadha PhD sanarratti kan barachaa jirtu waan ta'eef. Kanaaf Oromoota biroollee barattoota biroollee kanaaf kakaasee sadarkaa kan akka ga'an abdiitti hora waan ta'eef kuni akka hojjetamu abdii qabna. Kan biraa kanumaa wajjiniin ammagaa kitaabilee hedduu kan afaan Oromootis kan seenatis hojjetanii jirtu akka rakkootitti kan kaasne hawaasa biraan ga'u irratti. Inni rakkoo baajataati moo rakkoo siistamaati moo isa kanamee adda baasnee ilaallu. Amma barreeffamoota adda addaa jilliiwwan adda addaa 11, 12, 13 ta'an baastanii jirtu kan seenaadhaanis kan barreeffame jira. Waan gaarii hojjetanii jirtu qorannoowwan gaggaarii ta'an rakkoolee adda addaa furan giddugala aadaa Oromootiin qoratamanii jiru. Isaan kana amma barbaadamutti hawaasa biraan ga'u irratti rakkoolee jiran kaasnee isa haa eerume. Dhuguma hojiin hojjetame hojii salphaa miti dhugaa dubbachuudhaaf akkuma siin jedhe silaama qorannoo afaanis haa ta'u qorannoo seenaas haa ta'u naannolee biraatiif fakkeenyadha. Hojiin hojjennee fi baay'inni kitaabaa nuti maxxansine garuu fedhii uummata keenyaa afaan waliin simatu kun rakkoo guddaa ture hanqina guddaa ture. Akkuma siin jedhe naannolee biraa naannoo Amaaraas furachuu dandeessa Afaar furachuu dandeessa naannoo Kibbaa kanas furachuu dandeessa Tigiraayis furachuu dandeessa. Silaa laangoji akkaadaamii 2006 dhufanii tuma nurraa muuxannoo fudhatanii qorannoon afaanii muummee akkamii qaba akkamitti qorattu afoolaa fi gubarruu irratti qorannaa muummee tokko dhagoonii waaltinaa fi moggaasa jechoota irratti hojjennaa muummee lammaffaa dipaartimentiidhaan jechaadha. Galmee qophii galmee jechootaa muummee of danda'e qabachaa caasa garee of danda'e caasluqni afaan Oromoo qorannoo of danda'e yookiin immoo damee of danda'e muummee of danda'e qaba dipaartimentii of danda'e jechaadha. Seenaan qorannoo of danda'e garee of danda'e qaba garee sun garee seenaa qorannoo seenaa Oromoo jennee akkasitti caasisanii hojjenna jechaadha. Aadaanis garee qorannoo aadaa jedha akaadaamik yookiin immoo teoretikaal riisarchiisa jennu kana jechaadha. Artii irratti qorannoon gaggeessina piriformiing artiin immoo jira hawwisoo tiyaatira warra achiitti fiilmii diraamaa warra hojjetan jechaadha. Qorannoon hin jira artii irratti jecha garee qorannoo artii Oromoo isaanuu muummee sadi qabuuf jala ogbarruu fi tiyaatira gareen tiyaatiraa fi ogbarruu isa tokkodha garee muuziqaa fi shubbisaa isa tokkodha riisarchii warra hojjeta jechaadha. Gareen immoo bocaa fi fakkii iddoo tokko jedhanii isaan kun waan hojjetan immoo piriformiing aartiidhaaf achi darbachaadha sirba baasuu diraamaatti irratti hojjechuu kana bifa suniin hojjechaa jiraa kaayyoo manni sun ummaa ijaaramu kaayyoo guddaadhaaf ijaarame akkaataa giddugalli aadaa Oromoo ittiin ijaaramee fi kaayyoo inni ittiin ijaarame akkaataa mootummaa yaadee ittiin ijaaree fi gurmaa'insi isaa waliin simatu tokko kun rakkoo guddaa ture. Miira saniin karoorsanii hojjechuun mataan isaa rakkoo guddaa ture dhugaa dubbachuudhaaf miira suniin manni sun kaayyoon isaa kaayyoo guddaadha mana damee guddaa akkasii of keessaa qabu akkasiin jedhe damee qorannoo jira qorannoon immoo isaan amma jedhe kan hunda keessaa of keessatti qabata damee godambaa Oromoo jira eenyummaa Oromoo kanneen ibsan mallattoo Oromoo kanneen ibsan hambaalee kana qorannoon adda baasuun walitti qabuun gurmeessuu fi kunuunsuun tajaajila odeeffannoo fi daawwannaatiin oolchuun kaayyoo isa guddaa ture. Gareen damee mana kitaabaa fi addaarsa jira arkaayivisa jennu addaarsa inni nuti waaltee isin jechaadha. Isaan tajaajila dubbisaa tajaajila odeeffannoo kennuun addaarsaalee eenyummaa uummatichaa ibsan seena qabeessa ta'an isa arkaayivii jechaadha isa walitti qabuun tajaajila qo'annoo fi qo'annootiif oolchuun hojii isa guddaa kan biraa ture jechaadha. Damee tiyaatiraa fi muuziqaatu immoo jira isaa achi jalatti tiyaatiraa diraamaa fiilmii agarsiisuun sirboota aadaa ammayyaa achi jalatti. Hojjechuun jira miira saniin hojjechaa jira dameen giddugalli sun dameewwan gurguddaa akkasii of keessaa qaba hojiiwwan inni amma damee guddaa ta'ee
mummeta e gidugala ada kan nimrole do wombrat le baballisu kabay baballisu yu kabatri fakkenya guddayu taw kabatri mile suni gurmani si gidugalicha akata ajar semana suni mit kun rakko guddada mira sani karor sani ratoji churati sankina guddada wajino jeta me kun jajjabe sada hayonne oji guddaw jetaniro dugara tafani ratis dubbachu fotay senarati dubbachu da fotay afan kufarati akakudan kitaba afurtami afurtama ulitu barra irade bidan kitabota afurtami akaku afurtami saddetan jecha afan kufarati ya senarati simo jaradan ya adaba senarati kitabile kopestan kufan yokin gosa kitaba torba irade bidan mo gara kitabota jaradan demi kesayu sena oromo majara kuda jafati kan jeru jira kuda jafar rakase haga sena amma kan jeru sena oromo majara digdam fa kan jeru jira zi oromo kan jeru zi East African ancient people kan jeru jira kitabu sun kopesi ne jira sena oromo fi kapso mata bale kan jeru bare sene jira sena oromo machafi sirnagada sa bare sene jira sena oromo fi ndifa magala fi finelle yero darbe qurano gudda gagesi ne nanu kanat kitaban bare sene magabaro jira jira kitabu ni nanu sanit barahan kitabu ta edul sirna oromo gada tulama bare sene jira sena sani ujinul kabate ichara kitaboli nuti sena ratis bare sene afan ratis bare sene gun idola na kan kabani da ichara hayo no ji gudda ujetani ha ta uti akuma jenne sun kalletti undanu wani to jenne kana jaltenya sa baina matan sinne umata branga ura tankina gudda jira kun amal masatin qurannon bajeta gudda kan gafatu da matan si kitabas bajeta gudda kan gafatu da ichara kitabota nuti amma kopesine umata brange ni kana kan kamnote fedi umata kenya bayina umata kenya fana kan olsi mata miti yankina baje tarra kan kai ba ibne karorsine matta suratis jaltinya sani ba suratis rakko gudda jira chat kanaf wana mo jenne kun afan rat la kasu dande sa listi sa lalu dande sa chira kan jirukun hedduda akakudan baye kitabota baye kopair kun ayo ni galate famu ka bochat hoji gudda jetaniro hoji milkana ka bochetaniro ha ta uti garu akata bayina umata kenya tin kitabota kana jaltinya sani baisani matan si surat tankina gudda jira strategically rat karor fatani baisani matan su matan sa dur asmarra kaja bajata dabalata motumma ayu kufamiti proposal dadda yokin mabura dadda ko pesite bajata dabalata project dadda ko pesite kitabota kana jaltinya sani baifte matan suratis rakko jira chat kun sankina gudda da kan jiru hankina baye ka su dandenya ya baye gari daga ega gidugalle ada oromo afan ratis sena ratis ada ratis arti ratis sojata kan jiru amma fi matadurin kinya daga gina afan romo ta eti ro bras mo matadure bratin walit debine mari kan gage sinu ta mi rakole amma kasne kan akademi afanitis rako bajeta tifi rako structure isati walqabate hawasa kinya ra motum marra mi maltu ega ma wanjo dutti hajenu mi ega ojin kurano tokko qama tokko qofan galma kan gaumiti kurano ne afani ojennu kurano sena jennu artisa jennu adasa jennu waiddu kasu dandenya qama tokko ne sayu gaun dandaw chada kesayu hirmanan abile olana ba yumurte sada asrat de garsida abile olana ba yumurte sada chada waltini marati yokavni waltini afani qama tokko ne sayu gaun dandaw chada akuma jedame waltini afani bakaddadatin gagefam kun science isa to dorka waltin nafani wirtu to koratam sa uqaba kurakko guddad amma ye dable barnota wragte dable barnota fanu romotin barsisan oki nafanu romorat korano fi kwanno gaggesan heddu sani kasu rendenya haramma wragte achitti je chota mogga so na chito fi zuma sa walte se tim barsisun gunni jira jimmo wragte wa oji kasi argita wallag wragte oji kasi argita hambo wragte oji kasi argita iddo braso wragte oji kasi argita chat waltin nafani garu bakka daddatti gaggi famun dandaw kana ana ton tin sansi zaba giddu gale satokorra century tokorra giddu gale tokorra gaggi famu gaba kana fi mu akadami nafani hunde famu baaye murte sarecha kanaf motumana no romia calqabarra kase kuma sinjede waye qurano afani rat qurano sena mata romo rat arti romo rat ada romo rat ku kama gudda kan kabuda antum ma gudda kan kabuda bajeta edile miti projectile yero dadda yero sadi afra binambe hone chat chalqabe wogajanif isa sittu yero sadi afra yemiraf wajin qurano fani kuna bawo akabo kasena kuna kabo wochu geset kuni antum mafku kama guddat kun garu gahamiti hoji qurano ma chalqabo mi kana gara akadamiti guddisun
baye murteysa da gafi mata romo bura rahi kudaf e nyum ma romo sadar kaulana ti cey sudaf gudina fa romo sadar kaulana ti cey sudaf afani chafan science fi technology taizun akka dunya ti durguma tay sudaf akadami afani murteysa da chat kanaf motuman na normat oromias ke gama kanan gafile ka ankana karaken yakuma yatante de gersa gudda gochu ka baccada nti sojino jennu jira jiratti hoji gudda no faante da bilen bernotal de gersa gudda gochu ka media kenya raso afa walti surat ge wala na gaba kana fi walti na fani ka mata kone sa yugo undendo kan jedo wa na sitti kore walti se kana biro no king dugalli hoji te kana wa walti na fani ratti hoji afani ratti median akki furate hojiran olcho tae rakko gudda median gurra miliono ta wantef humna gudda ga wantef wahan hojjeta me kanai altokot yero murasa ke setu mata branga wantef kunis gay media sedo olana ka bacchad gayen ayota sakam kasum gayen qora ayota qora no fi ko anu ratti bobani gayen ayota ogumma barre surati bobanis iddo olana kan kabuna chada wahan amachal ka me kana gafi mata bira jiru kana gafi ayota bira jiru kana hoji qora no afani kana gar akadami ti gudisun kesat gahe olana ka bukana de garu da je chada yakuma njede budget motumma ko fti gahamiti hirmanan abile barnota hirmanan hayyota dunfa hirmanan abboti kabenya baye murte sada sirate chada kana kinde su kamna nuti akka abumma motumma ango fi lapsi fi dambidan ango nu kenne gayo ji nu kenne akka kana rat kama kana rat tojen akka qama kana ratu jeto ko dugalla da romos biron adaf turizimis imma kana mukinde su kaba bummada kana yero darbe to ko teori ko pesinet hal yero ko nugo nami male imma kana ishu gudda goni kamde na biro adaf turizimis fa na chan in ka na ya da sa ayota de sina da blender nota karat irmatan gona media le na karat irmatan gona wan sun berbaci summa sa sirri tirgat rat marane kadami na fani mal tawka ba kan jenu kan sirri tila fageni articulate ke gone motum ma da de yesinan motum man fedi ummata danta ummata fundura halim itirabatu njiro cha wanti motum ma na noro me atikap sa fitu do episa kanan to wai dim ma fani wai dim ma sina wai enyum ma to ante kana fi mo motum ma na noro me anu de gar sa guddanu go da je de yada kayo manni kun ijarame keesa yu giddugala kana giddugala bekumsa giddugala qoranno qanno oromo waye afan oromo arti oromo sena oromo wirtu bekumsa center of excellence gochu keesati tumsa qamole kamiyu barbada biro barnota median obn motumananno hayoni dunfa dabile barnota asirat gehe olana irmana olana gochu kabu amanta jerun kaban ya gafinna ni ga kabade dia de almost tumurejra wan hafi jrayo yetu jrate jara kanati fayedamiti erga tumura da marsudan strategically rat karor sini amalle gafi mata kana khara hi ka kabesa ta inde bisun bura ra de bisun baye murte sawante kana rat amalle halkani guya ujechu kabu itte demo kabu erga jero ndabar sa motumani simo kana rat de garsa gochu kaba amanta jerun kaba utuban to ko sin yeden fradani ke sa yo bien ne oji gudda oje chatore do gadu baccu da ani guddin ya fano remo sadar kama kanatif kanen utubata anjiru jede ya da aster ganno ra kaabne ones mozir ra kaabne sheikh bakri sabalo ra kaabne doktor mamad rashad ra kaabne isa sitto jirwano je taman jiru do gadu baccu da hayle fi dar ra kaabne isani mautu balam mafara jenna obi en mautu ba sada fara jedan guddina fa no romotif gachan isa to kodan jeda ojin jal kabda ko no ji guddara ke sa yo fa no romo guddisu ke sat sena romo be su ke sat ada romo biya ke sat is alatis kanafi pum kanafi mo fakkeni man media ke san biya ke sa fi biya la to jecha jirus idola na kan kabuda jabada nutisin du kada banna wanjal kabdan kanagaru sadar kaula na tijeisun asraka chada senraka wantef galata gudda sini gamnan nutille uno se singalate fanna kopingenya kanumane tumore mejra afan romo afanoji afan barnota afan science fi technology ta ikana walin ha gudisnun dam sakenya kopile malka arti hafan walin torti gari sininjen